ግን ግራ ገባኝ። ወይ ከልጆች አልሆንኩ ወይ ከብሬ አልሆንኩኝ። አልሐምዱሊላህ በስ ፈያ ጤና ይስጠኝ ይብላኝለት ለሱ ግን። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota keenya, akkamiin ni jirtu? Ni jirra, alhamdulillah። ባላችሁበት እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ ወይ? እኛ ደህና አልሐምዱሊላህ። እናንተ እንዴት ናችሁ? ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት ana har'a isaa qabadheen dhufe waan ijoollee kiyyaan dhumu sila ijoollee kiyyaan መቼም አልሐምዱሊላህ fayyaa fi ጤና haa kennaniif isaan anas. Daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota keenya, har'aaf qabadhee viidiyoo takka isaa qabadhee yoo maaliif yoo jettanii ijoollummaa kiyyaadha. Kaalid viidiyoo takka gadhisee ture, dhagaheen jira, waan isaa asa'ee sirritti dhagaheen jira, aareen jira. Isaa waan jedhee ishiin hin fedhu, mana kiyya yoo geessite in ajjeesa jedhee akkana akkana jedhee itti dhagaheen jira. Ani immoo ijoollee kiyyaaf waan haa dhufuu malee ijoollee kiyyarra hinaafu. Maaliif anis dhaleen jira, isaas abbaadha, anas haadhaadha. Daruuri kanaaf anaaf fudha, yaani naa kenna. እና isa waan isaa jedhe nama arsa እና እሱ ያለውን በጣም እንደዚህ እዚህ ግድብ ተመጣ እዚህ ቤቴ ከመጣ እኔ ዛሬ እገላታለሁ ነው ያለኝ። አዲ ይግደለኝ፣ እኔ ደግሞ እንደምንም ብዬ እሷ ደግሞ daawwattoota keenya, ishiin immoo Jaanaa Tuubii immoo ishiin immoo bilbileef yoo waggaan gaafadhee ana waggaan bilbiluu kaadhiirraa narraa naan kaasu, manas deemee dhabee jette. Ijoollee irraa cufaadha. Ana qoraqqoreen ijoollummaan haasayanii ummaa kiyya abbaa maafish majuud gaaluun hin jiru jedhan deebi'ee jettee, akkamsi godha yaa Mariimaana jettee, ani immoo kalaas giraan agabba'ee jira, waan godhu dhabe. Ishiinis shaggaramteetti mana gaafa tokko immoo bilbiltee kaaseef, mana kiyya yoo mana kiyya dirish yoo jette sin ajjeesaa jedhee ishiin jedhee jira. Kanaafuu ishiinis sodaattee beeku waan ishiin ta'eef kaleessa sana bilbilee, yaa Mariim akkana naa jedhee jira, Kaalidaa naa qarri naa jedhee jira jettee, maaliif jettammee anaa dhadhabeen jira. Hamma kunooti amma guyyaa 15 akkana na ta'a. Ishiin manas sin ajjeesaa jedheera miti. Ishiin immoo kalas deemuu sodaattee na fakkaatte. Ana immoo ishiinuma eegaa ture. Hanga ammaa ijoollee kiyyaanis na fidanne. Ana immoo qalbii kiyya akkamitti taa'ame, mana arabaanis hin dandeenye, wallaahi hin dandeenye, akkamiin taa'ame maal jettan mee? Ishiinis kalaas dhadhabde, waanis godhattee ani ishiin gorsuuf, Kaalidinis gorsuu, anas gorsuu dhadhabde, waan godhuu dhabdee ishiin. Anammoo kalaas rabbii wajjin hin kadhadhaa, rabbiin wajjin haa taa'uu, isinis du'aa godha. Khalid viidiyoo kana siifti dalage dhaggeeffadhu. Waan siin jedhu dhaggeeffadhu. Ati waggaan bilbiluu naan kaasuunis narra naan kaastu isaa. Ana immoo kalaas asirra viidiyoo si dalagaa, viidiyoo kana dhaggeeffadhu waan siin jedhu። ያ ካሊድ እየሰራው ሰው ባረኩህ፣ እንዴት እንደዚህ ልጆችን እየዘጋህ እንደዚህ ትሄዳለህ? አሁን ደግሞ እንደፈለገ ትገላመጣለህ፣ እንደፈለገ ትናገራለህ። ስልክም ስደውልልህም አታነሳም። ለምንድን ነው? ለምንድን ነው ግን hoggaanis bilbilee narraan kaastu? Waan anamoo viidiyoo kana siif si dalagee, Kaalid dhaggeeffadhu. Amma immoo narra jettee akkana narra jettee. Anammoo sin agarsiisa, waan godhu sin agarsiisa, sila akkana akka miskiinaa sin fakkaatu. Ijoollee kiyya narraa, ijoollee kiyyarraas narraa cuftee, nyaataanis akkana na kennu sirritti yaani hin dalaguu jedhu jirti. Ritaa dhagaheen jira, sila. Waan ijoollee kiyyaa cinqamsiistu anis cinqamuun jira, yaa Kaalid, cinqamu jira, gara narra nan kutanne, yaani cinqame cinqame። እና አሁን አንተ እንደዚህ እንዳረከኝ ሰው ባረኩ ካሊድ፣ እውነት እኔ ሰው ባረኩ። አሁን አንተ እንደዚህ እኔን እንደዚህ ትገለምጠኛለህ፣ እንደዚህ ሰው በሆንክ ጊዜ እኔን ትጥላለህ። እኔ እንደው ወላሂ መሬማ ምን ትላለህ ትላለህ፣ ምን እንደማረግ waan godhu anaan beekaa። Kaalidmoo akka kiyyaatti gadi akka kiyyaatti gadi ta'e waggaa bochistu yaa Kaalid, in ilaalta, wallaahi ilaalta. Akkana na bochiste, ati immoo hin bochiste, ana gadi taatte. Daawwattoota keenya, ni Kaalid waan isaaf na godhe, wallaahi inni waan akka ijaa kiyya nagarru እሱን አላይም ነበር በሆኑ። እና maallaqaanis na ergisi jennaan na didde, maallaqaa kiyyaa nyaq godhatte, hamma amataa 7 hamma amataa 10 na nyaattee fixxee, manaas irraa ijaartee hin beeku የት እንዳረከው ብሩንም አላሁ አለም። በላኸኝ አይደለ? በላህ፣ ግን ብሬንም ታመጣለህ። እንደው ላቤን ጥፍ ያረኳትን ብሬን ታመጣለህ፣ ወላሂ ታመጣለህ። ካለ እንደዚህማ ብሬንማ አረብ ሀገር ስንት ሀገር የሰራሁበትን ብር ታመጣለህ። ለልጆቼም አልሆንክ፣ ለብርም አልሆንክ አይደለ? ብሬን 100 ዶላር ላክልኝ ብለህ ለእናቴ፣ እንደዚህ የተሰቃየች እናቴ፣ ታያለህ ካሊድ፣ እኔ ነኝ የማውቀው። አሁን አንተ እኔን እንዳላገጥክብኝ፣ እኔ ከኔ በታይ ሆነ ባታለቅስ፣ መሬም ባትል ተሐደ። እና daawwattoota keenya, አሁን kanaafuu amma Kaaliddi maallaqaas na erguu jedhee, raataan isaan immoo hin dalagnee turre, naatumee akkana naatumee cinqame, mataa kiyya na dhukkubu jira, wallahi mataa akkana na zoruu jira. Maallaqaa kiyya akkana mataa wajjin dalagu, ijaa kiyya nagaarre. Inshaallah rabbii umrii kiyya na haa kennu, dalagadheen inni argadha maallaqaa xuz. Amma ijoollee kiyya akkana cinqamuu jiranii, mana keessa irra cufe. እና በእውነት እኔ እና daawwattoota keenya, waan godhu dhabee jira። እናንተም ተኔ ፊት ቆሙልኝ፣ ግራ ገብቶኛል። ወይ ከልጆች አልሆንኩ ወይ ከብሬ አልሆንኩኝ። አልሐምዱሊላህ በስ ፈያ ጤና ይስጠኝ ይብላኝለት ለሱ። ግን አሁን እኔ ለካሊድ ግን አላለቅስም። ለምን አላለቅስም? እንኳን አለቀሰኝ ነው የሚለኝ። ግን እምቦ ijoollee kiyyaaf jedhee እምቦ lesh ሀቦቹ jedhee ለምን እምባዬን ጥርግ አድርጌ ዝም ነው የምለው? የወይሳ እንኳን ደስ ነው የሚለው። እኔ ሳለቅስለትማ በጣም ደስ ነው የሚለው። ግን እኔ ሆዴ ቻል ማድረግ አለብኝ። Ijoollee kiyyaaf jedhee ዝም እንጃ። Daawwattoota keenya እና እናንተም እያስጨነኳቸው ነው፣ እኔም እየተጨናነኩ ነው። ይቅርታ አድርጉልኝ፣ ይቅርታ ንጎዳ። Anis cinqamee isinis cinqamuu jirartanii, anamoo waan sammuu kiyyaa isaa fakkaree maaliif maal jedhu ni Kaalidii ijoollee kiyyaarras cufamee cinqamuu jiranii, ሪታጅ ሪድዋንስ እኔ ስንት ሆኜ ያገኘኋቸው ልጆች ናቸው። አልሐምዱሊላህ እንኳን እነሱ ሁለት ልጆች ሰጡኝ። አልሐምዱሊላህ እኔ በጣም በጣም ተሰቃይቼ የወለድኳቸው ልጆች ናቸው። Alhamdulillah ana akkanatti cinqamee ijoollee kana lama isaa argadhe, wallaahi namni hunduu beeka. Ummaa kiyyaanis fi abbaa kiyyaanis ijoollee kiyyaanin fedha ergii naa jedhuu jiraniif. እና እኔም ደግሞ ስንት ሆኜ ያገኘኋቸው ልጆች ናቸው። አልሐምዱሊላህ። እና ልጆቼን አታሰቃያቸው፣ አንተ ካልፈለካቸው አታሰቃያቸው። ለእኔ ስጠኝ ነው የምልህ ካሊድ። Anaaf naa kenni ati jibbinan anas na jibbitee miti ijoollee kiyya naa kenni ana biyya inni ergaa haadhaa fi abbaa ni qaba alhamdulillah inni ergaaf haa guddisuu maallaqaattu hin fedhu maallaqaanis ana dalagadheen in argadha maallaqaan ni deebi'e maallaqaan ni badaanis ni deebi'as alhamdulillah. Daawwattoota keenya kanaaf waan amma waan fakkaree Kaalidiin ni dalagaa ni deema. Kaalid ana kalas dadhabee ishiinis dadhabsisee jira waan nama yoo beekee ture ni erga amma waan nama hin jiru asii namaan waan beeku hin jiru. Kanaafuu ishiinis cinqamte ishiin beekaa ture ishiin cinqamte waan godhu dhabee jira. በእውነት waan godhu dhabee amma malaa waan faxareef na ajjeesuuf waan naa qalus hin beeku ijoollee kiyyaa deemee ni ilaalaa jedhu jira fakkaru jira akkana. Kamitti yoo jettan miftaa ni qabaana. Ijoollee kiyya sa'a isaa sa'a 3 moo sa'a 4 akkanaa hin baha. Dalagaa ni deema. Ana immoo miftaa ni qaba. Deemee ijoollee kiyya irraa fudhadhaa yani irraa fudhadhaa baaneef miftaa ni qaba. ከላስ አና ከደደ ለመንኩት ለመንኩት እምቢ አለኝ አይደለ? እምቢ ያለ ሰው እንዴት ነው የሚደረገው? በምን ልለምነው? እሺ ግራ ገባኝ እኮ ግራ ግብት አለኝ። እሷን ማጨናነኳት ግራ ገባኝ። እና ከዚህ ደግሞ በቃ እኔ ልጆቼ ከሚጨነቁብኝ በእውነት እኔ እጄ ከላስ እኔው ጋር ቢጨናነቁ ይሻላል ሆነ እና ሚፍታ ስላለኝ miftaa ni qaba deemee hin fudhadha ijoollee. Waan godhu dhabee kala. Daawwattoota keenya kanaafuu akkana qulfii ni qaba. Qulfi kiyyaa yoo jijjiiree hin beeku malee qulfii ni qabaana kan hulaanis kan hundumaa ni qaba. Yoo jijjiiree hin beekuun deemeen hin laalaa yoo narra miftaan hin jajjarne deemee fulaaf hulaa baanee ijoollee kiyyaan hin fudhadha። ረቡማ ኢሳን እሱ እንዳይመጣ ዱአ አድርጉልኝ። ሄጄ ልጆቼን ወስድበታለሁ። እኔ በስነ ስርዓቱ ጠይቀዋለሁ። ልጆቼን እንዲሰጠኝ ጠይቀዋለሁ። እምቢ ካለኝ የነፍሱ ጉዳይ፣ እኔ ሄጄ ወስዳለሁ ልጆቼን። ከላስ ምንም የማደርገው ነገር የለኝም። እኔ ሆዴም አልቻለለኝም፣ በእውነት አልቻለለኝም። እና ለዚህ ነው daawwattoota keenya akkanaaf je'ee dhufee har'a isaan akkaan dhufne mana du'aa nu godhaa deemee ijoollee kiyyaa booru nu fudhadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.